madaalle hojii gastira taa'ee hin haasa'u. Ani si kabajeen dhufe malee hoolota waliin asitti haasa'uuf hin dhufne. Muniira. Si kabajee kabajaa waan si qabuufin as bira dhufe, ati akka nama tokkotti waan na gaafatte yoo jiraate sii deebisa. Malee nama na arrabse maakiin viidiyoo qabdi jaanii olii gad deddeemanii maqaa bikka hin oolle warra na oolche wajjin yoomillee taatu morma koo murama malee gastii na waliin hin seenan, mootummaa isaaniiti jala taanee dhaggeeffatan yoo barbaadan. Ayyee, haa dhaggeeffatani. Ayyee, rakkoon qabu mootummaa. Talafaa quban qabu keessan deemnee warri miidiyaa irra jiru hundi koomii sirraa qaban. Maayikiin nu tuffattii. Ati koomii irraa qabda? Ati fakkeenyaaf warra miidiyaa irra jiru Harargee hedduun beeka, ijoollee miidiyaa irra jirtu fakkeenyaaf lakkaa'ee si fixuu hin danda'a. Warra Harargee miidiyaa irra jiru osoo hin ta'in abaluu abaluu jee. Isin isaan bikka yoo buufattanii jiraattan immoo abaluu bikka buufannee jira dubbadha. Ati amma akka Harargeetti narraa koomii qabda? Asirraa hin qabu. Bakka ijoollee Harargee osoo hin ta'in abaluu ijoollee akkasii jee malee ijoollee miidiyaa Harargee hunda yoo jette hundaa mitiree kanarraa koomii qabu. Nama lamaa sadii afuriif jennee moo ijoollee Harargee hunda jechuun warra miidiyaa irra jennee yoo ta'e sirriin ta'u, Muniira. Tole. Ayyee, akka ja'an dhagaye gaawwan sitti hima, akka ja'an dubbiin tun ni jirti moo hin jirtudha. Akka ja'an jetti yeroo baay'ee hogguu nuti kootu atis miidiyaa mataa keetii qabda, famous guddaadha, akka Harargeetti atiitu nama keenya Harargee kana kootu nu gargaarii hoggaa jenneen guyyuma takka malsii bareedduu hayaa malee nama keenya nu hedduu nu gargaaruu hin jaalattu, ijoollee Harargee nuti nu tuffattii jechaa jiran. Eenyu faadha isaan warra kana jiru kun? I don't know, eenyu faadha nu tuffattee? An by the way, I don't know, yaadadhu ani yeroon akkana jees nu tuffattii namni jeemmoo namni yoo iftuuf jechuun an nama tuffataadha jee yoo yaade, namni kamuu if tuffata, namni na tuffata jee yoo yaade hin tuffatama, si galee? Tokko kana, lammaffaa asliin gaafadha, maal rakkoo qabaree asliin gaafadha yoon jee, my father, my family, my everything yoon gaafadhe maal rakkoo qaba duba? Hummaa nama aarsa. Hmm? Nama na aarsu ree kun bar waan nama aarsu miti. Normaliidha bar. Because familyidha. Yoo waliin waloon dhufnee hojjenne ilma Oromooti. Qe'ee Oromoo irraa ba'e yoo waliin hojjenne, yoo waliin dhufnee tokko taanee waliin hojjenne, guddina yoo finne malee kasaaraa hin finnu, maal rakkoo qaba duuba kun, Muniira? Waliin dhufnee saba nama tokko yoo gargaarre, inninis nama hedduu isa hordofa, anis nama hedduu na hordofa, wali gaafa dhufnee gargaarre nama miidhame santu, rakkataa santu akka maleetti gargaaramaa'u, rakkataa saniifuu gaarummaan oola. Maal rakkoo qaba duuba yoo waliin dhufnee hojjenne? Oromoon tokkummaa tokko ta'a, waliin hojjedhaa jenneetuma sagaleen taanu duuba. Maal rakkoo qaba yoo waliin hojjenne? Ayyee. Eega akkas taate asliin gaafadhaa jetteeni, eega mucaa tokko kadhoo tana si fidan san maaliif gargaarsiisuu fi dhabdere? Mucaa bar beellama waliin qabanne bar. Mucaa ilaal, maaltu jira seete, Munira? Dura dubbiin maybe ati hin dhageenye natti fakkaata. Dubbiin yaa'u waan kabaju kabajaan nama na kabajuuf gisee hunda kabajaan qaba, si galee? Akkam ture seete mucaan kun? Warri kutaa biraa warri jala yaatanii baga didde baga diddeettan. Amma kuni familydha, wal gaafachuu jirra, dhiisaa dhiisaa, isin dhiisaa, gaafii gaafachuu jirra, nu deebisuu jirti kabajaadhaani, hin barreessina wanta akkallee bakka itti fufi. Hayyee, maaltu jira seete, mucaanii mucaan kun aslan dura mana nama hundaa miciyyoon micooni Oromoo Shawaati. Miciyyoon mucaa kana qabdee deddeemu turte, gastii nama hundarra deddeemtee deddeemteeti nama isii jalaa dubbatu dhabnaan mana kiyya fidde. Ani immoo jalaa dubbadhee, micoonis ni jirti. Isaan dubbii tana qubaa'uu hin qaban. Sigalee dubbii tana qubaa'uu hin qaban. Amma warri ati jettu kun waa'ee mucaa kanaatu namni tokko quban qabu. Mucaa kana bikki inni jiraatu farshaadha. Baay'ee jennee amma deemni guyyaa mucaan ammas guyyaa biraatis dhufe. Isiinis asliitti simii mana asliitti seenaa aslii akkana akkana gargaarsa mucaa tokkotu jira. Akkana akkana goonaan jeen hayyee dhumatti amma mucaa kana jidduudhaan rakkoo wayiitti dhufee saayii busyn ta'anis adda banne jechuudha. Amma dubbiin tuni ijoollee amma ijoollee amma asii iyyitu tuna isaanumaa iyyuu fi viidiyoo waraabamteen arge. Si galee? Gargaaruu diddee maali jechuun isaan aslan amata meeqa guutuu na arrabsu turan. Kanaan wal qabsiisaniiti miti, just rakkoo isaantu waan biraati malee dubbiin dubbii gargaarsaati miti. Mucaa kana isaan dura anaa kan hin gargaara Jee bar anaatu jee mucayyo mucayyoonis ni jirti mee mucaanis maakiin mana kiyya gizee 4 gizee 5 ol mana kiyya galcheetiin dubbanne jechuudha. Eenyu maqaan isaa qaalicha sana eenyu maqaan tokko mana kiyya seenee ture amma dura jechuudha maqaa isaa I don't know eenyu maqaan isaa. Maqaan uma beektaa dubbadhu jaalibsaadha. Hin beeku tokko kaan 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 eenyu maqaan. Sabboonaadha. Yaa waan akkasii na fakkaate na amma dura mana kiyya seenee ture si galee mana kiyya seenee ture akka tasaa seensan warri mooditaraa na fakkaate. Seeneetiin gaafate akkana gargaarsa akkam gootanii maal maal jee. Jennaan gargaarsa hin gargaaraa. Isaa miti sana kaantu seeni gargaarsa hin gargaaraa rakkoon hin jiru illuunis gargaarsa tokko jiraa jee gargaarsa kan jirena. Illuun maal jee mucaan kun bakka ergaa akka ta'e waggaa 4 guutuu akkana ta'u ta'e mucaa kanaa dursinaa asilitti illee himinaan jee anis ni hima asilitti ni hima asiliin gaafadhan jenne la asilitti nin gaafadhaan takka asiliin gaafadhaa waan namni ni erge wayiin gaafadha malee nin himaa fi nin gaafadhaan walatti ittiin hima kan hin jee gargaarsa bira harkaa qaba asiliinis mana lama bannee gargaarsa anis asii banee hun gargaarsa achi yoo banee gargaarsi akkamitti ta'a takkaan dhageenye gargaarsa yoo ta'e walumatti dhufnee gargaaraami bakka asilitti nin hima waa'ee mucaa kanaa sammuu walitti dhufnee waliin nama hedduu walitti qabnee gargaarsa guddaa goonaa fi maqaadhaaf garuu yoo asliinis achi gargaarsa godhe anis asii gargaaru mucaan kun gargaarsa xiqqoo takka guuramee fi guyyaa lammaffallee ni gargaara yoo jenne Oromoon fuula lama laaluun feetu kalee gargaarame jetti mucaan kun jidduutti ni miidhamaa jedhu. Rakkoon hin jiru akkasitti illee mucaa kanaaf yaadaadha jeetiin adda kunne amma kanuma amma dheengaddas kanuma na arrabsaniin arge jechuudha kanuma na arrabsaniin arge guyyaa qabanna jeetiin guyyaa illee hin qabanna jennee oobsine amma dheengadda ka dhufe rakkoo uummata keenya shawaati. Guyyaa saniis akkamitti ka osoo mucaan kun jiru uummata ka uummata bochii naam jaanii bichaa dubbiin taane haa haasa'u turan. So nama tokko kan dhukkubsatee biyya duuti biyyaan qalamee san biyya guutuu dirmata jechuudha. Waan biyyaa biyyumaa waliin dirmataa dirmannee haasofnee sagalee taane san booda guyyaa sanillee mucaa fidnee mucallee si gargaaraa akkamii mee mucaa kana itti himne waa'ee mucaa kanas babal'isne dubbanne asliis fidee aslii sheer itti godheeti keessaan barreessitiif kootu jee mucaa amma dura sitti hime sanii akkam goonamee waliin gargaaraa jeetiin waliin mari'anne achirratti hayyee akkaawuntii qopheessatee ee qopheessee mucaanis akkaawuntii abbaa kiyyaatiin qaba. Garuu jee mucaan gargaarsi isaa kan nama hedduutiin adda si galee. Because inni gargaarsi isaa nama Su'uudiirraa amma gaalaa ilmee nama akka namni akkana godhu ni jira. Ati yoo taate hin gootu jechuudha. Namni biraatis hin godhu because yoo masruufummaa guddaadha fudhata jechuudha. Mucaan kuni dirree xayyaaraa waliin deemtee maallaqa isatti nama nama goonuuf illee barbaachisa. Mucaan mana haadha isaatiin nama ga'uu barbaada mucaan. Miila hin qabu gaa miila hin qabu nama ol fuudhee xayyaara keessatti xayyaara keessaa Finfinneetti Finfinneerraa bakka inni dhalateetti geessuu barbaada mucaan. Kanaafummoo yeroo fudhata jechuudha. Kana hunda godhuudhaaf yeroo fudhata maallaqa qofaa miti. Amma an Kaayiroon jira isaan Suudii jiran yoo dhugumaan mucaa gargaaruu irraa qabaatan dhuguma gargaarsa barbaadanii taate yoo ta'e isaan gargaaruu hin danda'ani bar Suudii jiran miti. Maaliif guyyaa tokko ijaazaa fudhatanii mucaa kana achi bika jiru. Ayi seenaa. Ayye. Okay, Mikey. Hin danda'an because kan jiran Suudii waan ta'eef isa ana caala isaantu gargaaruu danda'a jechuudha. Wanti nama iyyisiisuuf wanti asirratti bahanii akka dubartiitti nama iyyisiisu tokko illee hin jiru. Maal barbaaddan? Jira. Leennoo maaliif kayruma yaaduu fi namni miidiyaa kanarra deemee wal arrabsee wal xiqqeessuu irra mee haa xiqqaattu. Guyyaan harree gurri tokko harargee waliin himannaa. Yeroo hunda namni nu jeje maayikiin badii qabaattus badii qabaachuu baattus gizee asirraa dhiiraa dhalaa wacan maayikumarratti namni nu jeja. Kanuma nuti mijiyyoo tana jireenya isiin feree takka irratti wacnee dhiira harargeellee xiqqeessinee maqaa sababa keenyaan gandi keenya akka hin xiqqaanneef silaan yaalii godha ture. Akka gartee dubbiin tun asirratti lammata deebitanii hin dubbatamneefin yaalii godhee ture. Waajibtuu harkadheetii miti. Garuu maayikiis ni dhageessa waan jechaa jirtu. Maayikiinis maaliif ilmi namaa tokko eega kabajaan yaamtee mana kee dhufee, har'a maayikiin narra guddoodha. Umrii osoo hin taane maayikiin nama na dura fiidiyaa fayyadamu, maayikiin nama narra hordoftoota qabu, maayikiin nama narra feemasaati. Maayikii yaamee mana kiyya fidee, ijoolleen tunis rabbi isaan haa kabaju, isillee rabbi haa kabaju, dhufanii mana kiyya kanatti wal arguun waan guddaadha jeetii yaada. Isaan lachuu gara lachuutti na kabaju jiran. Haa ta'u malee maayikiin hoogganan isii yaamee as dhufe dhufte ana qofaatu dubbataa, isaan ol bahuu hin danda'anii jette jechuudha. Lakki, mana kiyya jirta, akkanan si godhe taataa je'ee maayikii irratti faraduu hin danda'u. Leennoo baatee kutuu dandeessi. Ani kan akkasis godhuu hin wallaalle. Lakki, si qofaa miti, anaa gubbarraa itti gad dubbata, isaan na jalaa haa ta'anii jette jechuudha maayikiin. Tuni seeraasii miti, hin ja'amuusi. Seera ilma namaa abbaa fedhe haa ta'u hin ja'amuusi. Garuu himataa ani isiin amma maayikiin silaa jara dubbatu kanallee isaanillee fedhan haa jibbanii, fedhan haa jaalatanii, fedhan haqa irratti haa lolanii, fedhan haqa hin qabaatin. Ol bahanii eenyu eenyu gadii miti. Namni ilmi namaa kun walqixa, dhalli ilmi namaa kun. Ol bahanii jarri kun ilma walirraan ajjeesne, isaanis Harargee bakka hin bu'anii, nu bakka hin bu'an dhugaadha. Waan isaan amma dubbachaa jiran kuni nu qofa arrabsitee osoo hin taane nuti Harargee nu tuffatti, nu xiqqeessitiidha, bakka Harargee bu'anii dubbachuu jiran ijoolleen. Amma gaa maayikiin tana keessaa bahuudhaaf yaameetiin dhufe. Kana jetti, dhageessan hordoftootaaf kabajamtoota, waan maayikiin dubbachuu jirtu dhageessan. Itti deemna gaa kaanis. Ayyee maayikiin safaan itti mureeriifamu. Isaan jalaa ta'an wanni hin jee hojii isaaniit akkasi waan ta'eef, hojii isaaniit akkas isaan godhe. Akka keetitti kabajaan dhageeffadhu, kabajaan gaaffii gaafa nama gaafatan, abbaa fedhe maan ilmoo amata 5, ilmoo daa'ima amata 5, seenaa asliitiif nama ergamu yoo kabajaan na yaaman jechuudha. Ilmoo daa'imaaf nama ani gajjee ergamuu danda'udha. Kabajaan jiraannaan namni gaafa kamuu wanni jaa. Viidiyoo qabdi, maal qabdi? Dila kana maaltu nama jechiise? Maal qabdi? Inshaalla viidiyoo miti, miila kiyya arguun ta'an, miila kiyya jechuun an nama safuun kabajaan guddate yamaan nama intin አይደለሁም እኔ። Dila kana hunda waa meeqa ummaatisiiti jaanii raggaatu roobaa jechuun ka footoo waliin kaane jechuun fidanii galabbaxanii tana silaa ummaati isiinis akkuma ummaatiyyaati silaa footoo ummaatiyyaatis ta'e akkasuma fidanii jechuun ummata akkanaati waliin nagee buusii as bira waliin gastii taa'ee haasa'e jechuun muniraa kun anaafillee an akka waan biratti hin fudhadha jechuu si galee.